Akka warra kaan yeroo sadaqaa eegaltee warri jettan kun sadaqaa miti. Fedhinnaadhaan waan godhani si galee mush TikTok irra leenca naa kannaa ilillii naa kannaa ababaa naa kannaa jechuutti hin jiru ani. Si galee yoo leencaa sirra naa kennamu hin fedhu wallah inni leencaa sirra naa kennamu hin fedhu. Leencee sirra naa kennamu san doolaara 300 bitama doolaara 300 san yoo isaan asirra naa kennan dhibbaa meeqa tahaa bakka faayidaa takka qaba isaanis hin kasaaran warri TikTok illee nu nyaatu jechuudha si galee. Saniifuu asirra leenci akka naa kennamu hin fedhu asirratti ilillii akka naa kennamtu hin fedhu garuu gama keessaatiin dhufanii waan kanarratti akka naa hojii hirmaatanii fedha bas. Ergadhu na galchi warri jettan. Yoo waan kanarratti hirmaachuu hin deemnes mirga qabdanii garuu komentiin taan hin barreessinaa. Mazaajkum mirga keessanii. Sini galee ani nama namatti haajamuu mina beektanii alhamdulillah rabbil aalamiin umrii fi nama dalagatee jiraatu sini galee fedhu miidiyaa gubbaadhuus fedhu YouTube irratti dalagadhee YouTube maqaa asirratti bakki biraa kanatti fedhu uffata ol qaqqabee gurguradhee sumuun isheen irra kaadhee jiraadhus. Karaan isin hin jee wanta kan namaaf godhuu deema mataa kiyya osoo hin ta'in wanni san namaaf godhamuu deema nama godhamuu fi deemuu fi waan godhamuu deemus viidiyoo agartanii namuu waan qabdan waan dandeessanii na gargaara waan kana galmaan naa hojii gahaadha wanni kun waan maallaqa xiqqoo wayyaati waan hin kophaati jetti godhuu danda'uu miti kanuma bakka. Isinii galee koottaadha warri diyaaspoora afaan isaa tana ni dhageessanii ijoolleen biyya arabaa maashaallah tabaarakallah kan distii dhiixee kushiinaa keessa gubattee waa meeqa gootu har meeqaan biraankii nu gootee biraankii isin hin goone har meeqaan nama gargaaru jiranii har meeqaan waa meeqa godhu jiranii si gargaarra ja'anii har meeqaan na dhufanii isin warri biyya alaa jirtan yoo doolaara 100 ergitan amma nama 10,000 yoo doolaara 100 ergitan wanni hongee yaada si galee wallaahi dhugan baana. Rabbi si haa milkeessu wallaahi. Thank you Seifu brother. Akkasii dafaa dafaa yoo hin jenne nin deema amma bakkaan hin baha. Warri isinitti tole Diyaaspooraa bichaan laallatu nama hunda laallata namni danda'u hundi gargaaruu danda'a. Walaakin isaanitti isaanillee namni maallaqa lafarraa fidu hin jiru walaa diyaaspooraa ta'e walaa mana madaamii ta'e hundi dalagaan namaa dalagaadha. Walaakin namni gargaaruu danda'u hundi irratti hirmaachuu danda'a waan kanarratti. Maali ammaan dhufee warri amma dhuftanis silaa. Bar sadaqaa mataa kiyyaaf isin qareessu hin jiru waan hin yaadduun dabeessu hin jiru sha'aadha. Akkasii nu cinaa dhaabbadhaa waan dandeessaniin doolaara 100 yoo taates doolaara 50 yoo taates wanni kun immoo yeroo godhamee nama gargaartan san viidiyoo irratti isiniif himaa hin ta'u akkasitti bakka mishaa maaliif nama wanteettanii waan kana namni ni ani godhuuf deemu kun quba hin qabu wanni kun eega godhamee booda namni kun quba qabaata saniifuu waan kanaa hojirratti hirmaaddaadha. Amma keessaatiin na dubbisaa hattuu hin taane astaghfirullah wa atuubu ilayk. Wallahi ani hattuu ta'ee hin jiru hattummaa inuma hattummaa karaan akkanaa kun hin hatamu. Irratti hirmaachuu fedhu dandees kanumaa fi wanni sa'aa tanaan salaatee kan silaa rafuu qabu laayivii seeneefis kanuma malee ajandaa biraatiif miti. Dhuga baanta seefu naan galeera abshir wallaahi galatoo wallaahi. Insha Allah wanni kun yoo godhamee waan kanarratti hirmaattanii warri na gargaartan waan dandeessaniin yoo wanni kun godhamee viidiyoodhaan agartanii waan isin gammachiisaati. Ichi booda haalli wanni kun ati achi booda waan hunda ibsee ifa baasee dubbachuun hin danda'a jee yaada. Saniifuu irra na gargaaraa wallaahi narraa dhugaadha hanjama osoo hin ta'in insha Allah akka irra na gargaartan abdiin isinirraa qaba akka irra na jajjabeessanis abdiin isinirraa qaba hundi keessanuu wanni isinitti hafiniirti nin deema. Deema waan san ani kophaa kiyya godhuu hin danda'uun je'ee saniifuu irra na gargaaraa sappoortii irra na godhaa jeetiin nama waan qabdaniin cinaa irra dhaabbaddaadhaa irra waan kana akkaan hojjedhee yoon ture kophaa kiyyattis nin godha walirra kaa'ee jechuu xiqqoo xiqqoo laakiin badalan turu wanni kun waan yeroo ammaa keessa nama kanaaf godhamuu qabu waan kana nama hundaa wajjin namni hundi naa wajjin irratti hundaa'ee naa wajjin irratti hirmaatee waan kana galmaan geenyee haa agarsiisnu je'eeti sanumaaf reesni deebi'een kun sila. Immoo dhugaadha. Dooraala kuma ibsii qabee dhuga waan ta'a. Abbaa kaanus of bira fiduu deemtaa'ee waanuma fedhe isin viidiyoo irratti agartan fedhu abbaa kaanus of bira fiduu adeemu waan fedhe haa ta'u, surprise isinis ni taatan, namni sunis ni ta'a. Abbu Turkii doolaara kumeef qabeette hanjama godhu jirta moo muudii qabu jirta moo? Yoo dhugaa taate atummaa nu cuftee jechuudha. Challenge kana hundaa'uu beek, yoo ati waan kana qabdee dhugumaan ati kitaaba kana cufteerta wallaahi. Wanni kun uuma doolaara 1000 oliiti. Bas doolaara 1000 namni takka irraa yoo kan kaan basiita. iPhone sii bita jechuudha iPhone ta'e. Yookaan silaa bira fiddee hedduu beeka wallaahi, inshaallah. Ifumarra caqasaa, waa hundi jiruun addunyaatu waan nama agarsiisan hin qabu warra Itoophiyaa jiru. Wallahi Itoophiyaan support na godha inshaallah. Abuna dhugaadha boo, dhugaa yoo taate follow'n si deebisa, keessaan na dubbisi. Yoo muudii taate ammoo garuu wallaahi haraami muudii akkana namarra qabachuun. Doolaara 1000 sobaarra doolaara 1 dhugaan namaa gargaaranii irreera waan ta'eef. Wallaahi. Tokko hin jiru bakka. Wayi gargaarsi uummata kam godhee bar dhugaa akka qabdan garuu. Hammi isaan isiniin dhaqqabeetiin jira. Warri gama keessaatiin na dubbistan welcomeiin isiniin ja'a. Kan dubbisnee sumaa rakkoo hin qabu, jabaadhaa. Hirriiba keessa hin jirtan kan na xiqqaatu jirti, ijji tiyya duraanuu hin jirtu. Busydha namni biyya kana, guyyaa rafaa oola. Halkan hoggooti gabbaatee xiqqishoo akkana ta'e halkan kee dhumatee galtee raftee galtee feetee sirrii rafan. Owwaa jira moo maali guyyaa wal rakkoo namni? Owwaa jira? Oowwidii sigaa jahannam. Hayyaa. Tole, haa ta'u, gaafa rabbi isinii laaffisee daleetanii diraamaa. Inshaallah. Yookaan ammoo akkuma duraanuu diraamaa babbareedaa uumtee nu kannitutti nuuf kanni nu warra biyya keessaatti dalagaa. Akkasittis. Inshallah. Dhugaa dubbachuuf biyya keenyatti bara irra qallaaliin sabaa hojjechuu. Qaceelloo wallaahi nuti tun daleenya malee biyya teenya waa hojjechuun laafaadha. Kanaafuu dandeettiin kee dandeettii fiilmii fa'aa, dandeettii diraamaa fa'aadha. Nuti ragaa siif baana. Mee na dhagaye amma warra Yaman dhugaan siin jiru. أنا جديد أم أفنان، أبو أفنان، أبو كانوس، أم كانوس، hunda isaanii takka takkatti irra deemee si gaafachuu deemu. Faaya. Garuu dura abbaa mana keetirraa eegalla. Hayyee. Gizee akkanatti actii isaatii fi waa hunda isaa, sammuu isaa gizee ilaaltu. Yaasiin yoo maal dalagee bareedaadha? YouTube moo wayim hojii biraa fakkeenyaaf? Yaasiin giseen akkan laalu silaa walli isaa ta'e irraa bareeda. Achuma lafaa itti Yaasiin firooti. Firoo gizee akkana ilaaltu yoo maal dalagee sirrii? Diraamaa comedy. Anis ittuma lafa na kaa'e. Jadiid. Comedy bardo. Amma waan kana wani si gaafadhee ilaalle mush viidiyoo wayim ammoo waraabbii, amma sirbinis waraabbii, comedynis waraabbii, hatta businessa illee maanta yookaan tamaarii barsiisaa haa ta'uu jira, namni kun injiinara haa ta'uu jira, namni kun qabaata qabeenya irraa haa bareedu jira, kan bifa kanan naa ibsin siin jemmaan. Okay, malee bifa miidiyaatii miidiyaatti ibsu jira beek. No. Waan nama kanaan malu bakka. Waan ilma waan nama kanaan male. Okay, irra deebi'uu bakka eega akkas taate jireenya guutuu waan ta'a. Ani miidiyaa jettee sehe. Miidiyaa keessaa. Miidiyaa keessaa yoo nifin bahee Yaasiin taphataa kubbaa silaa ta'e hedduu irraa bareeda. Hedduu nis jaalata. Garuu amma mataa isaatiif yoo ta'u baates ilmi isaanii tahaa fi inni abbaa taphataa kubbaa beekamaa ta'uu ta'a. Abbaa abaluu abaluu jaamee beekamee kan kursii irra taa'ee akkana kaameraan laala abbaa kaanuus jaan sana agartee kaanuusii taphatee inni achirraa kaameraa isa bara akkas ta'a. Akkasuma hawwii isaatiis irraa bareedaas yoo ta'e illee inshaallah. Okay, ka Abukaanis dhuguma taphataa kubbaatti ture, taphatalleedha. Jireenyaatu Afrikaa keessa ta'e immoo biyya keenya kana ta'e malee. Ni danda'ama. Xiqqishuma xiqqishuma Afrikaa keessa gartannaa waa xiqqishuma inshaallah. Eewwa. Okay. Firoo. Firoon giseen akka ilaalu cameraman guddaa, editor takka nama waa edit godhu, nama haa wallee ittiin beekamtuu, filima ittiin beekamaa, kaameraa maruurraa takka ammoo waa edit godhuudhaan nama fast nama. Allah itti gammadeetiin jira waan ati naan jette. Laaggaa ka qotee bulaatis qotee bulaa dhuma jettaniif duuban deebiin. Yumaa abshir, wallahi sodaadhu. Ana bira kunne natti aansitee Safwaan. Safwaan Muhammad abbaa qabeenyaa agartee, maqaa abbaa qabeenyaa akkana laal, karabaattaa uffatee makiinaa akkana godhee bakka inni jiraa miti haalaan akkana tokko. Har'a uummanni komadii kuufe wallaahi laazii jira. Abbaa qabeenyaa akkana laal, akkana nama laalaa laal, makiinaa keessa akka gabbee akkana coaster jee maanzaraa gurraacha uffatee akkana makiinaa gurguru tokko na fakkaata gaasa waan hin beeku. Tole. Safwaan abbaa qabeenyaa akkasii akkasii yaa kunne Safwaanis. Saidoo. Sa'iid Bayaan inni nama Ati laal, kan najjaaraa ta'us najjaara numa jeeti. Maali, naggaadee haa ta'us naggaadee numa jeeti. Laa wallaahi amma kanas dubbii tana irraa hammatin. Nuti irra hedduun keenya. Sa'iidoon nama diraamaa barreessu agartee miha, nama waa barreessee takka filmii koomedii addunyaarraa haa ittiin tokkoffaa barreessee akkana ta'a, akkas ta'a, ati hogguu akkana jee hayaa nama haa bakka mukhrij. Amma beeka gaa, wanni kun Oromoo bira waan xixiqqoo haa ta'u malee mukhrij jechuun nama filima intaaja godhu, nama gurguddaadha beekte. Oromoo waan Addunyaatti beekamaan isaanii haa akka addunyaatti warroonni beekamaan warra waan Filima kana uumee tolchuu isaanii, nama barreessee yaada fidee, ati bakka kanatti akkana ta'e, bakka kanatti akkana ja'ee, nama bakka barreeffamaa waa hundaan nama kana walitti fidee filima kana filima fakkeessu keessaafuu filima koomediidha Sayidi jee yaada. Okay. Nama afuricha keenya jiru. Jadiidoo. Jadiid nama prank addunyaarraa ittiin beekamaa, kaameeraa xayyaaraa hasamii gubbaa deemu san fudhatee addunyaarraa prank ittiin nama kofalchisu, shaaraa Niiwuyork takka Minisootaa takka Kalifoorniyaa keessatti dalagu hayyama baafatee kan ittiin koomediidhaa prank Jadiid jee yaada. Wow. Okay. Jadiidicha keenya jirra. Itti aansinee eenyutu numaa fi dhiifama naa godha isin irraanfanne. Dirqama nama hunda akti isaatiin sin jee ammoo mannummaa nu gisee akkana nu laale nu kanuu danda'a. Ati faa waan xiqqoo nu beektuuf sin beektu malee. Okay. Itti fufi akkasumatti Muktaaroo Muktaar Tube. Mukhtaar filima hiraan nama dalaguun beekamu. Maaluma kaa addee tiyya isaa jaartii isaa faadhaan bakka hiraaree lakki akkana akkanaa miti, lakki ammoo maaluma taate isaati maaluma jee, nama bakka nama filima hiraaris koomediis if keessaa qabu dalaguudhaan beekamu jee yaada. Inshaallah gaa. Haya. Tulluun hoo dheeraan maammeen Kadubaa jiru. Maammee isa wallaahi hedduu wajjin jiraadhillee hin beeku, giseen akka laalee maal na fakkaata, nama kubbaa harkaa san taphatu, kubbaa sallaa san garte. Oh, tennis. Okay, basketball. Okay. Takka fuudhanii akkasitti darbanii keessa naqasan. Ah, yaa basketballidha. Okay. Ay wallahi haya. Okay. Okay, itti aansee eenyutu nuuf hafe? Allahumma salli ala Muhammad. Nama na hafe na yaadachiisanii? Abdii. Abdiin wayyee Abdii Komodii Abdii Arsii. Okay. Abdiilleen nama bakka Nama daleessuu fedhu, nama ifii dalaguu fedhu, nama diraamaa koomeedii dalagu inni sii galee. Diraamaa koomeedii addunyaa kanarratti beekama haa dalagu, yaada namaa kennuu ammaas agarteemi, waan akkana kan akkana godhii, waan akkana kan akkana godhii, takka abbuma fedhee haa ta'u dalagaa takka ta'ee fi qabu irratti kun akkana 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 ta'uu qabaa, kunis akkana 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 ta'uu qabaa, akkas akkas ta'uu qaba jee nama yaada bakka haa gaafa dulloome fa maalayyaa akka nama godhu ta'u rabbi haa beeku wallaahi laafti. Nama bakka wooma fedhe waan dalagu keessatti jabeessee waan isaa kana jabeessee ilaaluudha inni. Laakiin nama diraamaa ciqiciqii dulloota ciqiciqii tokko dalagu. Inni Abdiin yaa. Tole. Amma gara shamarranii deemna. Jadiitis jenne bira kunneemi. Hiriyaan yoo maal taate bareeda mustariyaan? Ani. Beeyta gaati likkitti. Ani barnaamija tokko jira afaan Arabaatti boodaaksti moo maal jedhama? Boodaksti moo boodadaksti jedhanii san beeku hambisee ani barnaamija akkanumatti nama beekamaa afeertee teessee haasofsiistu sa'a 1 sa'a 2 fa'a. Barnaamijni san barnaamija Arabaati hedduun daawwadhee hedduu natti tola. Akkasiin nama addunyaa kanarraa beekamaa hunda hunda musha immoo osoo hin ta'in gaafaan guddadhee maal taane gaafaan gaa jireenya kiyya bakka guddaa gahee dalagaan naan sammuu kiyya keessaa qabu dalagaan dhuunfaa ni jirti hedduu jira san alaa jambi godhee addunyaa irratti kiniin immoo ani ta'uu fedhu nama barnaamija san banatee istiidiyoo ittiin of dandeesse biyya guddatte keessatti taa'ee akkasi kursiirra sammaa abbuu sanis if dura kaayee if dura kaayee jireenya kana kana laaftutti mukayyafni nu gubbaadha qabbana wanni hundi haadha taa'ee jireenya keenyarraa jireenya takkaa nama san gaafii godhee Istiidiyoo Arabaa gurguddoo. Namni waa keessaa fudhachuu fedhu jechuudha. Boodaaksi jaaniin qaamni isheen beeku afaan Oromootti. Filannoo bareedaa if fannite sammuu kee gaayanii yookaan aktii kee if beekta jechuudha sirriitti. Haasawa kanaan fedha amma diriin beeku saniif kana filadhe. Okay. Duuba kana du'aa isii godhuuree rabbi siif haa godhunni. Ee rabbi naa godhu kana. Kun dalagaa kiyya kattiin macarrashaatii beeke. Eegaan dalagaa hedduu kana hunda dura hojjedhee dalagaa kiyya kaniin ittiin akiraati. Rabbi si haa godhu. Aamin aamin. Allahumma aamin. Kuulanii noo mee yoo maal taate bareeddi irraa turti kuulanii? Kuulaniin jaartii.